Hai kam jirtu nageenyi waaqayyoo bakka jirtanitti hunda keessanii baay'eetu jedha. Chaanaali sabboontuu subscribe gochaa jirtu. Akkasumas immoo laayikii hiriyoota keessaniif immoo sheerii gochaa jirtu moo callisaa jirtu. YouTube koo irraa badeera. Akkuma beekamu tureera ergan hojjechuu dhiisee. Ijoollee baay'een garuu karaa TikTokitiin YouTube hojjedhu. YouTube maaliif dhiistee sabboontuu kannaan jedhan baay'eetu jira jechuudha. YouTube hojjechuun akka TikTokitti salphaa miti. YouTube hojjettee kaameraan itoo raabduun illee kaameraan kee illee qulqullina qabaachuu qaba. Akkasuma illee immoo iddoon ati teessee viidiyoo itti daladdu qulqullina qabaachuu qaba. Viidiyoo YouTubeidhaaf hojjetamu qulqullina qabaachuu qaba jechuudha. TikTok irratti iyyuu viidiyoo qulqullina qabuu fi viidiyoo qulqullina hin qabne waraabdee post yoo gootu viiyuusaa tokko miti. Kanaaf YouTubein akka salphaatti miti kan hojjetamu. Kaameraa si barbaachisaa. Erga waraabdee xumurtee immoo ediitii goota. Waa baay'ee jiraachuudha dhugaa piroosesii qaba. Nama dadhabsiisa. Nama salacha. Anammoo akkuma TikTok waraabuutti of ilaalaa waraabaa jira garuu waraabaa jira. Sumaaniyyuu immoo sumaanuu immoo baay'ee rakkisaa isiniin jedha. YouTube hojjechuun baay'ee rakkisaa. Har'a maasinitti immoo barbaade ijoolleen biyya Itoophiyaadhaa kara biyya Arabaa dhufuu barbaadan amaloota haraba barsiisuu hin qabne isinitti hima. Jalqabuma amala tokko wal fakkaataatti agarsiisuu qabda jechuudha. Ati nama yeroo hunda kostaarra taanaan kostaarraa keetiin itti fufta. Yeroo hunda nyaata kee qursii kee saatiidhaan nyaachuu qabda. Misaa kee saatiidhaan nyaachuu qabda. Hiraata kee saatiidhaan nyaachuu qabda. Yoo sin jedhu amaloota akkasii barsiistaa jechuudha. Saatiidhaan nyaachuu qabda. Yeroo dura uftu sana kilaasiin kee odoo hin ga'iin saatii 12 kilaasii galii rafisiin jedhu jarri. Amma torbee tokko amma torbee lama saatii 12 kilaasii galtee si rafisiin jedhu rakkoon hin jiru. Ati hojii hin jiru jettaa waaqayyo mana gaarii naaf kenna jettaa itti gammaddee bakka akka malee taataa jechuudha. So kan gochuu qabdu nyaata yeroo hunda qursii kee osoo nyaatiin hojiitti hin ka'in qursii nyaattee hojii jalqabda. Kaza sa'aatii sana immoo misa normaalii garuu sa'aatii barbaadde sanatti hin argattu beeki. Biyya hambaa sa'aatii ofii keetii barbaaddetti hin argattu. Manni hundi akkas miti. Mana tokkotti argamuu danda'a. Manni hundi akkas miti. Misaas qursiis hiraatas iddoo tokkotti kan nyaatu jiraachuu mala waan ta'eef. So amaloota qursii sa'aatii keessanii nyaachuu barsiistu. Misaa sa'aatii keessanii nyaachuu barsiistu. Hiraata sa'aatii keessanii nyaachuu barsiistu jechuudha. Yoo danda'ame jechuudha. Maatiin hundi tokko hojjechuu hin danda'u waan ta'eef. Deebi'ee immoo uffata. Yoo yuunifoormii isinii bitama yuunifoormii isinii kenname ta'e yuunifoormii kee yeroo hunda uffachuun dirqama keedha. Uffata garuu kan duraan ture fuudhanii sitti kennu taanaan haa badan. Wantoota turamaa nyaata himaan taane wanta turamee sitti kennamu fuutee nyaachuu yoo immoo irraa fuutee uffachuu hin barsiisin. Bafutsu waan akkasii barsiise taanaan situ uffatu jarri. Nyaata bulee irraa fuutee normaalii nyaanni biyya kanatti firiijii keessaa waan buruuf rakkoo hin qabu. Nyaatota ofii isaaniitti lakkafan yoo immoo uffata ture fuudhanii sitti kennan taanaan ati irraa fuutee waan hunda xaqabbalta taanaan situ uffatu. Jaalalli siin qaba illee gadi bu'aa jechuudha. Wantoota akkasii of eeguu qabda jechuudha. Saamunaa kee, shaamboo kee, moodeesii kee, qibaatii kee waan hundaa imchisiifatta. Jalqaba barsiistaa jechuudha. Itoophiyaadhaaf iddoo dhufta miti akka nama hin qabnee barsiista fiinaa bitaattaa. Normaalii garuu maatiin tokko jiraachuu danda'aadha malee. Banagaraachin laayee amma waayifaayyuu koo birrii ofiitiin bitanii fayyadamuu jalqabaniiru ijoolleen mana maadaamee. Qibaatii saamunaa kan bichisuus nu miti. Jechaa isiniin jedhe manni hundi tokkoo mitiif isiniin jechaa deemaa jira waan ta'eef. Waayifaa kan ofiin bitatee fayyadamutu jira. Qibaatii kan ofiin bitatee fayyadamu jira. So manni hundi tokko miti jechuu barbaade.
እና amaloota wal fakkaataa barsiisuu qabda jechuudha maadaamii kee. Amaloota wal fakkaataa beeksisuu qabda jechuudha maatii kee. So bakka wanta godhamuu qabu deebi'ee boodilaal gaafaatti amma dura amala waan hundarraa fudhattee nyaattee waan hundarraa fuutee uffattee waan hundarraa minaamni taate taanaan yeroo hunda amalma sanaas ilaalu jarri. Akka keenya Habashaa waxaa gabii miti. Daanduma tokko jarri. Akkasitti nama ilaalu jechuudha. So YouTube koo kana subscribe naa godhaa. Ammaaf normally kaameraan koos hojjechuu danda'a moo hin danda'u. Check gochuufan waraabaa jira. Garuu itti qophaa'ee waan ani irraa dubbadhu waan ani irraa haasa'u wayin immoo viidiyoo maalirraa akkan hojjedhu itti yaadee miti kanan dhufee. So kana isin jechuun barbaada. Nagam tura. Yemin ደጋፊ ነኝ። አላቅም። የምን ደጋፊ ነኝ? የአርሰናል ደጋፊ ነኝ። ነገር ግን አርሰናል አይደለሁም። ሊቨርፑል ይላል። ሊቨርፑል አያለው ግን ብዙም አልደገፍም። አርሰናል እንደዛው ነው። እንዴት ነው? አምሮብኛል። ቆንጆ ነኝ። ነጋም ቱራ ባይ ባይ